Dassasaa Birruu, Baaroo Tumsaa, Elomoo Qilxuu, Jaarraa Abbaa Gadaa, Abishee Garbaa, Hayilee Fidaa, Maannoo Mazannir, Hayila Maariyaam Gammadaa, Garasuu Dhukii, Asaffaa Shaaroo Lammii, Bakar Abdii, Caalii Shonee, Oliiqaa Dingilii fi Biyyatti nama badhaasa Noobeelii fudhateen bultu qarqara wal waraansa jirti jechuun gaazexaan biyya Noorweey Aftenposten jedhamu gabaaseem. Aftenposten maxxansa isaa guyyaa kaleessaa keessatti wal waraansa Itoophiyaa keessatti deemaa jiru bal'inaan dubbatee jira. Gabaasa kana keessatti muummichi ministeera Abiy Ahmed gaafa badhaasa Noobeelaa fudhatu san nagaa waaraa buusuuf waadaa seenee ture cabsuu isaa hubachiiseem. Abiy nagaa buusuun hojii koo isaan gafaa haa jiru malee eegaa aangoo qabatee qabee nageenyi biyya uummata miiliyoona 110 qabdu sun kan durarraa hammaachaa deemu gaazexaan kun yaadachiisee jira. Lola amma Tigraay waliin seenameef sababni guddaan filannoo naannoo Tigraay geggeeffatteedha kan jedhu gaazexaan kun filannoon sun heerawaa ta'uu isaa qorattoota siyaasaa biyya Noorweey kan dhimmicha hordofaa jiran wabeeffachuun ibseetim jira. Itoophiyaan wal waraansa hamaa keessa gallaan dantaan hawaasa addunyaa akka tuqamuufim baqattoonni miiliyoona 1 ol ta'an Itoophiyaa keessa qubatan rakkoo hamaa akka mudachuu malan yaaddoosaa ibseem gaazexaan biyya Noorweey kun. Oduu keenyatti aanuun ajjecha artist Hacaaluu Hundeessaa boodam qondaalota adda bilisummaa Oromoo hidhaman keessa obbo Lammii Beenyaa fi Daawit Abdataa guyyaa har'aa mana hidhaatii gallakkifamuu abukaatoon isaanii OMN timam obbo Lammii Beenyaa fi Daawit Abdataa qondaaltota adda bilisummaa Oromoo poolisii humna addaa Oromiyaatiin qabamanii mana murtii sulultaatti deddeebi'aa turan keessaa tokko yoo ta'an wanni murtii marsaa 3 oliif mirga wabii eeguufis poolisiin ajaja mana murtii fudhachuu diduudhaan ji'oota 4 oliif mana hidhaa gargaraa keessatti isaan hiraarsaa turuu gabaasuun keenya ni yaadatamam. Obbo Abdii Raggaasaa Koloneel Gammachuu Ayyaana fi qondaalonni dhaabichaa kan biroon wanni murtii mirga wabii eeguufis ammas harka poolisii Oromiyaa keessa jiraachuus abukaatoon isaanii kun himeera. Artist Jafar Yusuuf mana hidhaa Buraayyuu keessatti dhukkubsachaa turus wal'aansa fayyaa waan hin arganneef miidhaan cimaan irra ga'uu hiriyaansaa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkitti himeem. Artist Jafar Yusuuf wallee warraaqsaa Oromoo dhimma master pilaanii ilaalchisuun yeroo duraaf karaa saaquun isaanii yaadatamam. Wallee handhuura Oromiyaa jedhuun kan hedduu beekamu artistiin kun walleewwan warraaqsaa 5 ol hojjechuudhaan uummata isaa biratti hedduu jaalatamummaa artistii argateedha. Ajjeefamuu artist Hacaaluu Hundeessaa booda magaalaa Adaamaatti hidhamee ji'a 2 booda mirga wabiitiin hiikamullee ji'a utuu hin guutin irra deebiidhaan qabamee mana hidhaa godina addaa naannoo Finfinnee bulchiinsa magaalaa Burraayyuutti hidhamee akka jiru torban darbe gabaasnee turreem. Mana hidhaa Burraayyuu keessatti reebicha isarratti raawwateen miidhaan cimaaf saaxilamee dhaabbachuu dadhabuusaans hiriyaansaa hubeeffachuun gabaasuun keenya ni yaadatamam. Sababni reebichi kun Jaafar irratti raawwatameef maali jennee hiriyaasaa hoggaa gaafannu sababa Jafar wallisaa ta'eef nama hedduutu nyaata geessaa fi namoonni mana hidhaa jiranis Jafar jedhanii yoo dubbisan ijoolleen si dubbisan kunneen shaneedha maaf si dubbisan jiram. Jafar Yusuuf haala ulfaataa fi rakkisaa keessa jira kan jedhu hiriyaansaa uummanni Oromoo artistii isaa kana itti dhiheenyaan hordofuu qabas jedheera. Murni seeraan ala biyya bulchaa jiru sabboontota Oromoo kanneen miseensota raayyaa ittisaa biyya tahan irratti tarkaanfii ajjechaa fudhatuun akkuma itti fufeetti jiraachuu maddeen gabaasan. Haaluma kanaan godina Arsii magaalaa Sallaatti gaafa guyyaa 11 bara 2020 miseensota raayyaa ittisa biyyaa kan ta'an namoota maqaan isaanii Mitikuu Wadaajoo fi Darrasaa Tulluu jedhaman irratti waraana raayyaa ittisaa kan kampaasii Diinshoo qubatee jiru halkan walakkaa dhukaasa irratti banuun Mitikuu Wadaajoo battalumatti kan ajjeesan yoo ta'u Darrasaa Tulluu immoo du'aa fi jireenya gidduutti akka argamu jiraatan asallarraa bilbilaan dubbifne OMN timim miseensonni kunneen badii qabaatanii osoo hin taane shanii deeggartan jedhamuun ajjeefaman kan jedhu maddi bilbilaan dubbifne kun kaadiree magaalattii garuu dubbii kana dhoksuuf jecha shira xaxaa akka turanis jiraatan gamasii dubbifne kun dabalee nuuf himeeti jira. Mitikuu Wadaajoo dhalataa Wallagga Bahaa aanaa Nunnuu Qumbii yoo ta'u Darrasaa Tulluu immoo dhalataa Arsii aanaa Leemmuu fi Bilbiloo magaalaa Boqqojjii ta'uunis beekameetiin jira. Miseensa Koongireesii Federaalistii Oromoo fi jiraata magaalaa Gudar kan ta'an manguddoon obbo Daani'el Kitilaa jedhaman humnoota tikaa mootummaatiin qabamanii mana hidhaa keessatti dararamaa kan jiran ta'uu maatiin isaanii ibsan. Maatii isaanii keessaa namni tokko bilbilaan OMN'f akka himetti ilmi isaanii Yuhuunee Daani'el jedhamus magaalaa Ambootti ajjecha artist Hacaaluu Hundeessaa wal qabatee waraana mootummaatiin ajjeefamuu dubbate.
Obbo Daani'el gadda ilma isaanii kanaan gubachaa osoo jiranii poolisiin humna addaa Oromiyaa humnoota mootummaa wajjin ta'uun mana jireenyaa isaaniitii fuudhanii akka hidhan miseensi maatii isaanii yaada OMN laatan kun himaniiru. Erga fuudhanii hidhanii boodas sababoota cubbuu haqarraa fagaataniin dararaa jiru. Mana keessan meeshaa waraanatu jira, humnoota hidhatee bosona jiru waliin hariiroo qabdu, meeshaa dhoksitanii keessan fidaa jechuun poolisoonni magaalichaa manguddoo kana manidhaa keessatti gidirsaa akka jiranis miseensi maatii kun dubbateera. Obbo Daani'el erga qabamanis dararaa manidhaa keessatti keessummeessuu malee mana murtiitti akka hin dhiyaatinis himameera. Dabalataan immoo maatii isaatiin akka waliin qunnamnes dhoowwamanii jiraachuu namni kun ibseetii jira. Godina Harargee Bahaa aanaa Kombolchaa Raddaa Qeerransaa jedhamutti humni addaa poolisii Oromiyaa torban dabre dhukaasa jiraattota irratti baneen dargaggoon maqaan isaa Toofiq Muhammad jedhamu rasaasaan rukutamee akka malee miidhamuun wal'aanamaa jiraachuu maatiin isaa bilbilaan OMN himaniiru. Dargaggoon kun wayittii ammaa magaalaa Hararitti kan argamu hospitaala Hiwoot Faanaa jedhamutti yaalamaa jiraachuu kan himan maatiin qaamni isaa rasaasaan dhahamuu dabalatee meeshaa qaraa qabuun iddoowwan hedduu waraanamee akka jirus ibsanii jiru. Maatiin Toofiq akka jedhanitti dargaggoon kun miidhaan jabaan irra gahuu ibsuun haala dandame hundaa gochuun ilma isaanii wal'aansisaa akka jiran himanii jiru. Haa ta'u garuu baasii manni yaalaa wal'aansa dargaggoo kanaatiif isaan gaafachaa jiru kafaluu waan dadhabaniif uummanni Oromoo gargaarsan isaan cinaa akka dhaabbatan waamicha taasisaniitiin jiru. Murni afaan qawweetiin biyya bulchaa jiru deeggarsa raayyaa ittisa biyyaaf oolu jechuun mallaqa walitti qabuuf karoora keessa galfatee itti deemaa jira. Wayitaa waraanni raayyaa ittisa biyyaa ilmaan Oromoo irratti dhukaasuun lubbuu isaanii galaafachaa jiru kanatti Yuunivarsiitiin Saayinsii fi Teeknooloojii Adaamaa maqaa deeggarsaatiin birrii miiliyoona 1 ol gumaachuun hawaasa naannoo yuunivarsiitichaa jiran eeggamsiisee jira. Yuunivarsiitii kana malee kanneen biroo hedduu keessattis mallaqni humnaan saamamaa kan jiru ta'uu namni dhimma kanatti dhiheenyaan beekuun OMN hime. Pireezidaantii yuunivarsiitii fi manaajimentii yuunivarsiitichaa dhimma kana hafarsuun buusin dirqamaan kun akka godhamu godhan kan jedhu barsiisan yuunivarsiitichaa maqaan isaa akka dhahamu hin barbaanne gochi kun barattoota Oromoo fi hawaasa kan dallansiise ta'uu dubbate. Waraanni yuunivarsiitichi mallaqa gumaacheef kun Onag shanii jedhee barattoota Oromoo kan duguugaa jiru ta'uu yaadachuun barbaachisaadha jedhan. Yuunivarsiiticha keessa rakkoo hamaatu jira kan jedhan keessa beeytonni manaajimentiin isaa kan hin jijjiiramin ta'uu dubbatan. Gama biraatiin pireezidaantii yuunivarsiitichaa bara wayyaaniin biyya bulchaa turtes isaan faana ta'uun barattoota Oromoo kennaa ture ammas taanan sirna biyyattii diigaa jiru waliin tahee rakkoo yuunivarsiiticha keessatti babal'isaa jiras jedhan. Uummanni Oromoo diina isaa dura dhaabbachuun akkasumas caasaa isaa gubbaa hamma jalaatti diiguu irratti xiyyeeffachuu qaba jedhan qeerroon godina Baalee magaalaa Roobee Oromiyaa miidiyaan Turkii bilbilaan dubbise. Biltiginnaan har'a maqaa jijjiirrattee gadi baate tun Obbadiyoo Kaleessaati kan jedhan qeerroowwan kunneen murni kun isaan hayyoota Oromoo kan akka Nadhii Gammadaa fi kanneen biroo dabarsitee diinaaf kennuun dhabamsiiftedhas jedhan. Murni kun Kaleessaa diina waliin dhaabbachuun hooggantoota keenya jajjaboo adda bilisummaa Oromoo irratti dhukaasa warra Treedham har'as taanan hayyoota Oromoo kan akka Jawaar Mahammadii fi Baqqalaa Garbaa dabalatee kanneen biroo hedduu balleessaa tokko malee hidhuun uummata Oromoo qe'ee isaa irratti ajjeesaa warra jiru ta'uu yaadachiisan. Kanaaf uummanni Oromoo diina isaa kana akkuma dura dhaabbachaa jiru diigee hundeen buqqisuutu irraa eegama jedhan qeerroon Baalee. Poolisii humna addaa Oromiyaa fi milishoota dabalatee walumaa galatti Oromoo kan ta'e hundi meeshaa waraanaa hidhattan uummata keessanitti hin dhukaasinaa akkasumas deemtanii daangaa lagaa irratti hin du'inaa jechuun dhaamsa dabarfatan. Qeerroon Oromoo ammoo lola kaabaa biyyattii irratti gaggeeffamaa jirutti xiyyeeffachuu dhiisee lola mataa keenyaa lolannee qe'ee teenya akkamiin to'anna isa jedhuuf dursa kennuutu barbaachisaas jedhan. Rokkeettiin gara magaalota gurguddoo naannoo Amaaraa Baardaarii fi Gondaritti dhukaafamee naannoon buufataalee xiyyaaraa miidhaan irra gahuu koreen labsii yeroo muddamaa raawwachiisu ibseem. Haleellaan kun sadaasa 13/2020 halkan keessa naannoo sa'aatii 5 kan raawwatame ta'uu eeruun naannoo buufataaleen xiyyaaraa argamanitti miidhaan gahuu korichi
ibsem ibsa TV naannichaatiin dabreen magaalaa Bahar Dar naannoo Makoodii jedhamu akkasumas Gondar bakka Azaazoo jedhamutti sa'aatii wal fakkaatatti dhoo'insi jiddu galeessaa mudateera jedhem. Haleellaan kun halkan keessaa tilmaaman naannoo sa'a 5 raawwachuu BBCtti kan hime jiraatan magaalaa Bahar Dar tokko dhoo'insa gurguddaa lama dhagahuu dubbatam. Sagaleen dhukaasaa dhagahameen guddaa ta'urraa kan ka'e hirriba na dammaqsem jedhem jiraatan yaada laate kun sana hordofuunis yoo xiqqaate daqiiqaa 20 magaalattii keessa dhukaasni dhagama akka tures BBCtti meeram. Mootummaan naannoo Tigraay gama isaatiin oduu ganama kana fuula Facebook irratti maxxanseen tarkaanfii Bahar Dar fi Gondar sanaaf gaafatama fudhateetiin jiram. Miseensa koree gidduutti pelleef kan ta'e obbo Geetaachoo Raddaa maqaa dhahuun ibsi bahe kun akka jedhutti tarkaanfiin terminaalota waraanaa Bahar Dar fi Gondar irratti fudhanne kun tarkaanfii faashistummaa biyya Tigraay bakkoota garaagaraa keessatti fudhate haaloo ba'uuf jechuun addeesse. Sasaabirruu, Baarootumsaa, Elonoo Qilxuu, Jaarraa Abbaa Gadaa, Abishee Garbaa, Haayilee Fidaa, Maannoo Mazannir, Haayila Maariyaam Gammadaa, Garasuu Dhukii, Asaffaa Shaaroo Lammii, Batar Abdii, Caalii Shonee, Olii Qaadingil